Gammachuu teenya. Nama tokko Rabbi kaninaan, Rabbi kaninaaniif, Rabbi isaa mijjeessinaan, Rabbi isa qaceelfannaan, Rabbi isa gartee duuba waan inni barbaadu Rabbiin isaa kaninaan nutiif gammachuu teenya. Wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gammachuun teenya sani duuba. Gammachuun teenya Rabbiin nurraa qeebal obboleeyyan kiyya. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhii hadaanaa lihaadhaa wamaa kunnaa linahtadiya lawla an hadaana Allah. Rabbiin nu qunnamsiise warra gartee waan Rabbiin isaanii kannen, waan Rabbi isaanii kannen, warra gartee Rabbi shakkaru, Rabbiin nu taasifate, telefoona, iPhone, Galaxy, iPad, kompiitara, maashaallah, kaameera, intarneeta, wanni kun hundinuu gartee duba wamaa bikum min ni'matin famin Allah, Rabbi irraahi duuba. Rabbiin fayyaa sii kannee akkana dubbatuun, Rabbiin fayyaa sii kannee gurraan gartee gurra kee fayyaa qabaatee dhageeffatuun, Rabbiin si qabee gartee bikka kheyri bikka Rabbi itti kadhattu si fidatuun, Rabbiin waan amma gartee itti gartee daawwattu kana sii mijjeessuun, networkii sii mijjeessuun, intarneeta sii mijjeessuun, waan itti daawwattu kana sii mijjeessuun, wamaa bikum min ni'matin famin Allah. Rabbi sii kenne duuba, Rabbi sitti haayida waa minnaa jii duuba. Rabbiin gartee telefoona kee ka qur'aana Rabbi itti dhageeffattu Rabbi si haa godhu obboleessa kiyya. Ka waan Rabbiin jibbuun dhageeffattu Rabbi sin godhin. Intarneeta kee gartee ka waan Rabbiin jaalatuun gartee duuba hojjettu Rabbi si haa godhu obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Ka gartee waan Rabbiin jibbuun dalagu Rabbi sin taasisin duuba. Maaliif gariin namaa gartee duuba ni'imaa Rabbi isaa kanneeni Rabbitti duulu obboleeyyan kiyya. Deebii as maal jaalu rakkannee cinqamnee hiraarree nu guutamuu jirte jiruun nu jijjiiramuu jirte yaa akii jiruun ni jijjiiramti yoo atummaan jijjiiramte bar dubbiin akkasii bar obboleessoo akkas ilaal. Rabbiin sirraa jijjiira atummaan jijjiirami obboleessa kiyya. Rabbiin si qaceelchaa gartee atummaan karaa qajeelloofi Rabbiin sii kannaa karaa itti fudhattu gartee duuba deemi gartee duuba. Karaa itti fudhattu deemi karaa biraan deemini obboleessa kiyya obboleettii tiyya baarakallaahu fiik Rabbi umrii si haa dheeressu. Rabbiin nu haa qaceelfatu duuba Rabbiin ikhlaasa nu haa kan yaa Rabbii keenya sun nu mijjeesse yaa Rabbii keenya siin nu laaffise yaa Rabbii keenya galanni si haa ga'u ee gartee duba la in shakartum la aziidannakum je Rabbiin gartee fayyaa fayya irratti nu haa dabalu Rabbiin rizqii rizqii irratti nu haa dabalu Rabbi ilmaan ilmaan irratti nu haa dabalu Rabbiin iimaana iimaana irratti nu haa dabalu Rabbi fayyaa fayya irratti nu haa dabalu Rabbi nagaya nagaya irratti nu haa dabalu Rabbiin subhaana wa ta'aala la in shakartum la aziidannakum bikka tana duba dubbiin bikka tana irra guddaan ilmi namaa gartee bikkitti mucacaate obboleeyyan kiyya wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu yaa Rabbii keenya gartee duba nu harkaa nu dhagaa Rabbi nurraan godhin yaa Rabbi nu qulqulleessi lafa nurraan balleessin yaa Rabbi gartee nu araarami yaa Rabbi nu gartee nu beeksisi yaa Rabbi warra gartee galtanii guyyaa si galatoonfatu nu taasisi namichi gartee gabrichi Rabbi gabrittiin Rabbii ta Rabbi galatoonfatte. Ta Rabbii itiitiin galatoonfatte obboleeyyan kiyya. Ka Rabbii ifiitiin galatoonfatte Rabbii isaaf kanna duuba. Duuba inshallah guyyaan guyyaa du'aa'iiti. Duuba dhihaadhu obboleessa kiyya obboleettii Rabbii si fidate. Gammachuun Rabbi si yaadeeffatu duuba. Rabbi fayyaan si yaadeeffatu waa minnaa jidh. Rabbi milkiin si yaadeeffatu waa minnaa jidh. Rabbi araaraman bikka kanaa warra ka'u Rabbi nu haa godhu amiin naa jidh. Rabbi gartee dilii teenya nu araarame warra adda ka'u Rabbi nu haa godhu amiin jidh. Rabbi subhaanahu wa ta'ala rizqii dhuma hin qabne nuu kannee gartee warra asirraa ka'u Rabbi nu haa godhu amiin ji. Rabbi fayyaa zalaalam nuu kannee asirraa warra ka'u yaa Rabbi nu godhe gartee duuba warra Rabbiin araaramee fi asirraa ka'u yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi warra haajaa isaanii guutteef yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi warra gartee dhiifama gooteef yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi warra gartee ati fi dhiyeessite irraa nu taasisi. Yaa Rabbi gabrootan gaggaarii gartee ati qabdu irraa nu taasisi. Yaa Rabbi bitaa mirgaan gartee nu tiisi. Yaa Rabbi duubaa duraan nu tiisi. Yaa Rabbi gartee waan jabaate nu laaffisi. Yaa Rabbi waan nurraa fagaate nu dhiyeessi. Yaa Rabbi hidhamtoota obboleeyyan keenyaa hidhaa baasi. Ka biyya Su'uudii keessa jiru hidhaa nuu baasi. Ka biyya keessa jiru hidhaa nuu baasi. Dhukkubsataa nuu fayyisi. Amwaata gartee yeroo ammaan tana janaazaa meeqa jira obboleeyyan kiyya barakallahu fiikum. Janaazaa meeqaatu jira ammaan tana gartee ka gartee duba baruu awwaalamuuf ta'u obboleeyyan kiyya tokko lama miti jechuudha. Yaa Rabbi gartee janaazaa san hunda yaa Rabbi rahmata godhiif yaa Allah. Yaa Rabbii keenya gartee duba rahmata godhiif. Allahumma gartee duba ighfir lahum warhamhum وعافهم وعفو عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم obboleeyyan kiyya janaazaa meeqaatu yeroo amman tana baru gartee mana isaa ka dhugatti deemuuf gartee amman tana gartee duba qopheeffamee taa'ee jira jechuudha. Halkan kana keessa guyyaa kana keessa. Allaahumma gartee duuba Allaahumma ighfir lijamiici mawta almuslimiin alladhiina shahiduu laka bilwahdaaniyya وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدل لهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم اللهم اغفر لهم وارحمهم. Meeqaatamii janaazaa yeroo ammaan tanaa qophaawe, arraan tanaan keessatti ruuhiin fudhamte, yeroo ammaan tanaa qophaawe, baruu gartee qabri deemu jiru tokko lama, obboleeyyan kiyya, tokko lama miti wallaahi. Anaa fi ati immoo gartee addunyaa irra jirraa jechuudha. Anaa fi addunyaa anan taane ati hin taane. Duuba arraan tana janaazaan gartee arraan tana nama akka keenyaati jechuudha. Dubartuma akka teetiiti obboleettii islaama. Dhiiruma akka keetiiti gartee obboleessa kiyya ka islaama. Dubartuma akka teetiiti obboleettii tiyyatan islaama. Wallaahi yeroo ammaan tanaa keessatti nama gartee duuba karaa gartee rabbii deemee jira. Biyya teenya keessatti. Yeroo ammaa gartee janaazaa qopheessanii baruu awwaaluuf ka deeman jechuu gartee duuba. Ka gartee namni asii deemellee hin dhaqqabne duuba. Namni asii deemullee kan dhaqqabin. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Yaa Rabbii keenya gartee duuba. Yaa Rabbi rahmata godhiif. Yaa Rabbi jannataan isaan gammachiis. Yaa Rabbi qabrii isaanii caffee jannataa godhiif duuba. Amin naajii duuba. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Baga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin fidate. Bikka kheyrii isin fidate. Duba guyyaan kun guyyaa jummataati. Halkanii guyyaa warra waan Rabbiin jaalatu dalagu Rabbi nu haa godhu. Warra guyyaa gartee dhugaan dhuftu saniif qophaa'u nu haa godhu. Warra gartee duba sobamu nun godhin obboleeyyan kiyya. Warra addunyaan hin taphatte nun godhin. Warra yeroo hin taphatte nun godhin. Yeroo isaanii gartee waan hin taane keessatti warra gartee balleessu Rabbi nun taasisini. Aamin jee obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Guyyaan guyyaa jummataatii Rabbiin dilii teenya nu araaramu namuu aamin jaa. Yaa Rabbii keenya dilii teenya gartee xiqqoo fi guddoo nu araarami. Yaa Rabbii keenya gartee dilii teenya nu araarami. Yaa Rabbi dilii obboleeyyan keenya araarami. Yaa Rabbi rahmata nu godhi. Yaa Rabbi fayyaa bareedduu nu kanni. Yaa Rabbi iimaana iimaanarra nu dabali. Yaa Rabbi ilmii ilmiirra nu dabali. Yaa Rabbi fayyaa fayyarra nu dabali. Yaa Rabbi gartee hamtuu nurraa qabi. Yaa Rabbi balaa nurraa qabi. Yaa Rabbi sharrii nurraa qabi. Yaa Rabbi gartee si man lam yas'alillaha yaghdab alayhi. إنه من لم يسأل الله يغضب عليه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleettii tiyya, obboleessa kiyya. Rabbiin guyyaa kana keessa gartee si gammachiisuun mala gartee duuba. Rabbiin guyyaa kana keessa si milkeessuun mala duuba. Nama Rabbiin hin kadhanne jaan Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam Rabbiin itti dallana jee gartee. Yaa Rabbii keenya warra ati itti dallante yaa Rabbi nun taasisin. Yaa Rabbi warra addunyaa tana gubbarra deemu kati dallante san yaa Rabbii keenya nun taasisin. Yaa Rabbi warra addunyaa tana gubbaa deemu karra ati jaalatte yaa Rabbi nu taasisi. Aamin jee obboleessa kiyya, obboleettii tiyya duuba. Warra gartee Rabbiin jaalate Rabbi nu haa taasisu duuba insha Allahu ta'ala. Rabbana yaa Rabbana yaa Rabbii keenya si kadhanne innaka man tudkhili nnaara. Yaa Rabbi nama ati gartee duuba yaa Rabbi warra jannataa nu taasisi duuba. Aamin jee obboleessi kiyya, obboleettiiti. Warra jannataa khalafa tana gubbaa deemu. Warra addunyaan isaanii bareeddeef Rabbi nu haa taasisu. Warra aakhiraan isaanii bareeddeef Rabbi nu haa taasisu. Warra qabriin isaanii gartee ifteef Rabbi nu haa taasisu. Warra addunyaatti fuulli isaanii ife nu haa taasisu obboleeyyan kiyya. Yawma tabyaddu wujuuhun wa taswaddu wujuuh. Warra fuulli isaanii ife, fuulli isaanii bareede Rabbiin nu haa taasisu obboleeyyan kiyya. Gosa lama fuulli. Yawma guyyaa tabyaddu wujuuhun guyyaan nama fuulli namaa bareedu. Fuulli namaa ifu akka baawuzatti akka aduutti ifu gartee duba. Wataswaddu wujuuhun fuulleen gariin gartee duba gurraachomtu san. Guyyaa san fuula keenya Rabbi nu haa ibsu obboleessa kiyya duuba. Rabbi subhaana wa ta'ala fuula nu haa ibsu. Aamin jee obboleessa kiyya. Rabbiin fuula keenya nu haa ibsu. Yaa Rabbi warra fuulli isaanii ife yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi warra fuula isaanii ibsite yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi warra gartee duba fuulli isaanii addunyaa akhiratti ife yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, warra gartee fuula isaanii ibsite yaa Rabbi nu taasisi. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, Rabbal Aalamiinni subhaana wa ta'aala fuula keenya Rabbi nu haa ibsu, obboleeyyan kiyya. Laali gartee duuba Rabbiin subhaana wa ta'aala, Rabbi subhaana wa ta'aala ummata gartee Rabbiin gartee duuba warreen Rabbi isaan qananiise, warreen gartee duuba Rabbi isaanii qananiise, Rabbiin subhaana wa ta'aala ni dubbate gartee duuba. Rabbiin subhaana wa ta'aala addunyaa tanarratti, akhiratti warra Rabbiin isaan qananiise, ta'rifu fi wujuuhihim nadrata na'iim. Laali gartee duuba akkana gartee, ta'rifu fi wujuuhihim, fuula isaanirraa agarte jee gartee duuba maal? Nadrata na'iim, nadrata na'iim, qananii gartee ifnina, ifnana qananii, ifa qananii, bareedina qananii ra gartee duuba Rabbiin isaanii godhe. Rabbi nu haa ibsu, aamin jee duuba. Fuula keenya Rabbi nu haa ibsu. Baarakallahu fiikum. Rabbiin gartee fuula keessa naa ibsu guyyaa fuulli namaa gurraachomtu. Wujuuhu yawma idin naadira ilaa rabbihaa naadira, wujuuhu yawma idin naadira, ta iftu jechu, ta bareeddu san gartee, ilaa rabbihaa naadira, warra Rabbi isaanii arku Rabbi nu haa godhu. Warra jannataa Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, warra jannataa nu taasis. Yaa Rabbi, dilii teenya nu araaram. Yaa Rabbi, xiqqaa keenya nu guddis, guddaa keenya umrii nu dheereysi, dhukkubsataa keenya nu fayyisi, hidhamaa keenya hidhaa nu baasi, rakkataa keenya rakkoo nu baasi, dilii teenya nu araaram, hamtuu yaa Rabbi nurraa qab. Yaa Rabbi, nuu kannite nurraan fudhatin. Yaa Rabbi, waan nuu kannite gartee barakaa nuu keessa kaay, gartee duuba nuu barakaa keessa nuu kaay, ta gartee duuba nuu kannite barakaa keessa nuu kaay. Kun gartee duuba fayyaa fayyaa irratti, rizqii rizqii irratti, iimaana iimaana irratti Rabbiin mana keessa naa guutu, amiin naa jii duuba. Mana keessan mana malaayikaa Rabbi haa godhu, amiin jee obboleessa, obboleessa, amiin jee obboleettiti, obboleessa kiyya. Aboo, Rabbi si arkaa, si dhagaya. An sin arku, Rabbi si arga. Amiin jee duuba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala mana keenya mana.